gaafa si qabamtu kana halkan warqaa kan kun barreesse guyyaa qaba ijoollee nama jirtu kun nama hedduu jira dubbisiisan deettanii hawwilaan kun guyyaan gaafa guyyaa 9/2023 Mr. Hawwi Gobanii Tagino passport isi kana national Ethiopia implement offer letter jechuudha offer letter kan maqaa company kiyaatiin barreessee fi CID office dha jechuudha kuna maqaan company kiyyaa asirra jira yeroo tunu kan ani baradhee jira company beeka CID office dha eetiin obboleetti tiyyaatti hidhamee gargaaree jechuudha gaafa isin qabamteellee jechuudha mana hidhaa afaan deemee aduu keessa gubadhee maal jedha kun ganaatti dhaqna tartiiba san bira geenne gabaamatti birrii mee kenneefan birrii 9,000 diraama imaaraatii diraama 9,000 ergeef wociin isii 4,000 kasiin fayyadamte diraama 13,000 walii galan diraama 13,000 ji'a lama keessa nam tokkoon dalagatoota fidaamena ani risiitii qaba waan hundayyuu jechuudha risiitii ragaa wajjin haasa akkamisin jettu kanaa miti jechuudha kanallee already birrii 9,000 ergee barti jechuudha akka illee mata balleessa harka irraa foonina argitanii akkamitti dalagataadha kun isaan jechuudha hindaati kennee jira kuma isin kuma shan qabdii na bira kuma 9 kennee jechuudha kuma kuri kophatti inni reenne sun kophatti kenneef jechuudha okay ammallee hawwiin akkamitti qabamte ka jedhuufi dhageeffadha bakka tan dubbii guddee hawwiin akkamitti qabamte milkina qabsiisee jedhani garuu isin ka jedhaa milkina qabsiifne jetti illee rakkina qabu akka qabamte hawwiin gaafa qabamu jirtu sani mucaa keenya walitti jira birrii isaa kennuu barbaada birrii naa kenni birrii ho'i naan jette birrii na biraan qattennaan ana jimaaniin jira mucaan kun eega jimaaniin jiraate lakkoofsa isaa fidiiti maal godha taaksii illee baasee dhufaa ani asiin kenneefi dhufaa jedheen jennaaniin lakki dhufee fudhachuu barbaada jennaan anis ergasii hin galee jallee mootummaa jennu mucaan dhufee daddawwale mucaan naan jette dawwalennaan keessummaa dhuftee oliyaan tokko barreessi itti fufi dhagaa harkanii keessummaa mana jettee natti waamanii buna fedhanii buna obaasanii mucaa mokolwaa muutii mana taa'aa nyaatee dhugee deemuu jennaaniin lakki manatti waamuu itti dhaqu malee jette itti dhaqu malee jennaaniin birrii wayii namarraa eeggadhaa birrii wayii itti dhaqu jira hayyee itti gabbuu lama dheeni jennaa itti gabbuute hawwiin itti gabbuutee mucaa bira dhaqxee waan isii mucaa waliin daladde isiif rabbitu waliin beekaa poolisiin silaa wannaa saqaxxaar shaarjaan beetaa san namoottu rakkinoottu jira gara bu'eeraa kana namni as keessaa hin beekaa poolisiin saqaxxaa jirti karaarra guuttee jirti itti gabbuutee hin qabanii waraqaan qabdu aayidii hin qabdu hin deemaniini anquban qabu amma qabamuu siillee birrii isii kana lafa kaayee fi saloonii jaartee himee birrii qubee kafaluuf deeme ergaan deemee jedhee diqoor turee jedhee amma mucattiin biraa naadee walti Dubaay irraa milkii rabbi jedhi bar hawwiin qabamte maali mucaan kun nan beeku mu'etti biraa beeka tawrat abbeera sitti ajjira siillee galchuu danda'a beetti kana iyyuu jechuudha baay'ee jira namni keessa jechuudha dhugaa kana beeku ergasi milkii bara hawwiin qabamte mucaan akkas naan jedhe mucaa wayii bilbilan keen beeku dhugaa jetta'ee dhugaa an bakka irrifadhee halkan sirrafeen bullee kunoo mee viidiyoon isin mul'adhaa qoy yeroo tokko jechuudha ni ilaaltanii waan isii godhaa ture jechuudhaan. ummata isin maal gootan dalagaan keessan taaftaabii qof taaftaabii hawwii nu fidaa gaamee please hawwii nu fidaa agreementii kan isiidha barreessee hawwiidha viizaa dalagaa jira jedhee kunoo maqaa kaampaanii kiyyaatiin jechuudha maqaa kana guyyaa irra warroon ila ka jedhaa jiru wanni sin jedhu mucatti fadhiisiiti mucattillee yoo dhagaame mucatti fidaa mucattirratti haasa'uun bareedaa sin jedha yaa dhaga'ee jennaan injirtu barra hawwii yoo jiraatte lakkoofsa tokko barreesse jalatti dhagaartanii miti akkas godha gaafa isiin qabamte kana ani oh my god mana irra dawwalanii dhagaartanii taaptaap godhaa yaa itti fufi bilbiltan irratti bilbilaa please seentaraal deebisa akka duraatitti seentaraal jeelii dhaqii naan jedhanii ergasii seentaraal jeelii dhaqee jennaaniin ati maalkee isii maalkeetii okee sitti hin himnu maali rakka jirtu garuu jiraachuu ajjirti sitti hin himnu jenna ka obboleetti xiyyaati isiini rabbi jedha hoo paaspoortii kaa'uu taate kunoo paaspoortii kiyya kaayaa naa baasa yoo iqaamaa taate kunoo kaampaanii kiyya iqaamaa dalaguu fi barbaada jedhee ergasii gaafannaa obboleessa biyya beektan biyya kana jirtan bakki ispeeshaalii obboleetti haadha abbaa malee
information nama tokko namaaf kennuu hin dandeenyu maakamaa deemii naan jedhan. Wannan ta'uu barbaade kafaala. Maakamaa deemnaan achi qayeetiin alkaan yeroo san maakamaa deeme. Maakamaa deeme jennaaniin warri maakamaatti dawwaleetiin hawwiin maalidhaa maal taatee jedhanii gaafatanii jennaaniin wixata darbitii gara Dubai keezii achi qabdii awirii blacklistii qabdii namicha isin duraan jalaa badde kassee jira jennaaniin ammas achi ka'ee obboleessatii jechuu kan keessa jiru obboleessii kasii waliin dubbifne jechuudha. Kakara isiin quban qabne dhaqee sababa kanaan kadhadhee ajimaaniin jechuudha dhufee isa fuunee hiriyaa kee wajjin ammalee mana hidhaatitti deebine. Mana hidhaatitti deebinee kumatti innis dhufee dubbachuu danda'a hiriyaan kellee jira namoonni baay'een beeka jechuudha. Ergasii mana hidhaatitti deebinee amma kun obboleessa fidee okay obboleessa fidee obboleessi kana kun ID isiiti kasii isaan olii gala rabbuma jedha maara jirti nutti himaa jennaan wixata deemaa gaafadha Dubaayitti awir immigireeshinitti naan jedhan jennaani okay jennee wixata sana jennee obboleessa ammallee dhaqnee ofii kennaa fuunee awir immigireeshinii bakka itti nama dhaqneetiin gaafannee jennaaniin poolisoon nu jala dubbachuu diddeenna miila jigee kadhadhee obboleessi jira yoo rabbii fi sodaata dhufee dubbachuu dandeenyu jechuudha obboleessi na waliin jira kadhadhee rabbumaa jedha obboleetti xiyyaati rabbumaa jedha natti himaa jennaaniin boru deebii naan jedhan borumti san immoo obboleessi silkiin kaasu jalatti eenee dadhabnee itti bilbilee naan ammallee ka'ee fuudhee deeme oo dhiqat guyyaa 4-5 xaaree jira sii baasuudhaaf jechuudha nawwii deeme jennaan gaafa ganaman deebu ishaaraa kennitee jirti jedhanii isiin illee dawwalte jidduu kanatti dawwalte jennaaniin bara akkana Dubaay na dabarsanii Anqaraa du'aan garuu barbaadatu galuuf jedhee haasaa ture duraanillee jette isiin kalaamasiiti boru qalbiitti dhaqatti durallee hawwii yeroo baay'ee jechuudha galuu barbaaddi aniin galaa jennaan kadhoo galle an akka hin galle jechuudha isiin dura jechuudha. Maaliif dalagadhu nu waliin dalagadhu yoo asii miti biyyattuu galteetti waraqaa sii dalagee akkasiin galtaa achitti dalagattaa jedheeni jira yoo kana milkii naan hin jenne jette kana hunda jechuudha ragaa kana hunda asirra dhufteetiin dubbattu jechuudha hawwiin. Okay akkanumaan lafaa kaaftaniitiin ati shirrii xaxxa ati ziirii qabdootta wallaahi yoo bittaamaa ka gaafatan hawwii osoo hin taane uummata asirratti waan argedhee nama arrabsu kana jechuudha. Ergatiin booda nu dawwalteetiin bakka ishaaraa kennee jira ji'a jaafin galtanii jiranii uffata keenyaa qopheessa attee jennaaniin hayyee homaa sitti dhagamin hawwii tiyyaa hooma takka yaadini sifaana jira hoo biyyatti illee galtee jette hin daladda mana waggaa tokkoon sii kireessa wifi waggaa tokkoon sii guutaati si dalalsiisa hooma takka rakkin hin jiru homaa yaadin jedheeni uffata ufii kiyyaa bitee fi shaanxaa ufii kiyyaa bitee fi bakka kiyaarii wajjin jedhu kiyaarfaatillee nama hedduu jira jechuudha. Kiyaarii uffaa wajjin jechuudha mana hidhaa qeeti mana hidhaa nama seensan dhawiini namni as keessatti ashitti faatiin beetti mana hidhaa wiiri san nama seensan kadhadhee miila jigeeta obboleetti yaa jedhee shaanxaa seensee fi kennee fi wal dubbifnee daqiiqa 5 kennee walitti haasofnee bakka akkuma biyya galteeni waan hafallee sii kennaa birrii lesii ergadheeni birrii 500 diraamatii harka kennee fi kaan immoo hin barbaadu biyya naa ergitattee haga siin galteellee kunoo birrii isii kana 9,000 hunda jechuudha risiitii qabaaniin biyyatti ergee fi dalagachuu barbaade taanaaniin dalagadhu si dalalsiisaa kostoomaniin biyyarraayyuu baay'ee nu gaafata jedheeni jennaaniin diddee adda jechuudha turtee ana haga har'a immoo viidiyoo nagalaa gubanii milkii akkana na godhee akkas na godhee kunuunsi maali hawwiin gabaabaa warri hawwiin jettan hawwiin biyya jirti tokkoffaa hawwiin biyya jirti lammata ammoo reefi tanallee seentee dubbattee baatee mana isillee dubbattee baatee abduse si galee itti fufeeti. Laabu yeroo takka hani teenya wanni dubbatu akkuma yaadaa qabdu deebisaa nagaafadha waan barbaaddan mirga keessan akkuma yaadaa Anatu waa hawwii himataa turte dhageeffate. Nuti amma wanni kun dhugaa ati gaafata lakki yaadumatti gama keetiin dabarsuutiin atiitu itti dubbata nuti amma akka yaadaatti qabanna waan inni haasoo hunda dhugaa kijibaa isin dhufee mirkaneessa sirrakkoon qabu akka yaadaatti dubbate Proograamas galgala qabannee hawwis dubbisnee fiduu dandeenya san bal'inaan haasawin amma garuu Zaara waan gaafatu itti fufi akka yaadaan ni qabannaan kanaaf fidaa jee itti fufi Zaara. Hayyee milki tokkoffaa akka irraa si kaasu waaqaaf lafti beektu ati hawwii ofii keetii liivii fiddee hawwiin beektuudha qoricha adda addaa even amma ashittiin as gaafa tokko ashittii fakkeessistanii isheedhaa namni qoricha adda addaa qopheessuu dandeettii baay'ee qabdi jettee beeksifteerta bakka amma ishee dura doktora ture qoricha adda addaa ni hojjedha jettee ofii keetii ishee liivii fiddee beeksisaa turte tokko jedhe milki.
Achi dura ana na dhukkuba ture hawwiin yeroo san bakka mana yaalaa wayii waan ta'e wayii haa dalagdu qoricha adda addaa na himaa turte waa akkanaa fayyadamii sanuu mana mubaarak irra haasanii bilis zaaraarraa lakkoofsa fuudhi mubaarak musammaa ni jira zaara gargaaruu ni barbaada jettee mubaarak zaara lakkoofsa keemii hawwii ergisi barbaadinaan jedhee ergee fi ufii isheeti sagalee baay'ee na ergitee waan akkanaa fayyadamii qaama keetis waan akkanaa ka qaama sii deebisus waa hedduu na himta sagalee ishee su'ila amma bilbilatti haasaaru kanarra jira malee sagalee sa WhatsApp irra sagalee baay'ee na keettee akkamitti akka fayyadamu na himti sii galee dhugaan abbaa duuba jirti. Gaafas si bira jirtu. Asirratti ila Saara asirratti ka jedhani hawwiin gonkumaa qorichi na barsiiftee jiru kunoo isinitti mul'isaa jechuun viidiyoo wallaahi billahi mee milki ma barsiisee dawaa jettu siin dawaan isiin na barsiiftee jiru ila isa kana nan barsiin hawwiin quraan rabbiitti lee kakadha dawaan isiin tokkochi na barsiiftee hin jiru baaciruu jechuudha. Ani hawwiin irraa dawaan bara tokko illee hin jiru fida hawwiile mee milki ma guyyaa tokko dawaa barsiisee dawaan irraa barateera milkii naa jettu fida si angoon irraa bara tokko hin jiru hoo beeksisuu ta'e waliin beeksifna hoo viidiyoo darbe waliin dalna indoom akka itti daladduu fi akkaataa itti himtu afaanin beeku danda'ee qoricha aadaatiin beekti sirriidhaan beektu hin jenne garuu namni tokko yoo waa'ee fakkeenya waa'ee kan tokkoffaa hiikaa isaa himuu qabda lammaffaa miidhaaf mallattoo isaa himuu qabda sadaffaa sababa waan sanii himuu qabda anna hoo barbaachisa ta'e geessi viideessi mul'isuu danda'a jechuudha kanarsi namna beeku na beeka anasittuu nama dalagaa mootummaa biyya kana argateetiin ergasii amma sa'aatii kanatti dhaabee jiru jechuudha. Kanaan gabaamatti isiin kana barsiiftee hin jirtu hojii haasaa jira namni dubbateetuma waliigala ka biyya bulchullee obsi yoo haqxii CTV miitee jiraatti situ fuudhee namni dubartii miidhe dhiirri dubartii miidhe wallaahi lazim gonkumaa hin milkaa'u rabbitu quraana keessa amaanaa isinii kenne sii galee yoo miitee jiraatte miidhaa kana kumaa fudhattee galattaan isiif immoo rabbi waan baay'ee obsi yoo bira jiraatte kiyaar wasfeen kun yaada qabasee alakkoo tokko barreessa. Kiyaar Bashirri kijiba dubbatuuf seenuu barbaada malee biyya jira waa'ee sanii maaliif beekatti fufeeti? Iseentu Kiyaar Bashirri. No, achuma deemana kee mana dhufu yaar. Kiyaar biyya galee waan taquban qabu miskiina rabbi ittiin makiina liisaa ta'u mucaan. Ashitti as jala jirti gaafa ashitti ol seensifte milki gaafa ashitti ol seensiftee akka hawwiin dandeettii qabdu kun rabbitu fide ashitti hambaatirte jedha ol seensiftee akka hawwiin dandeettii qabdu qoricha adda addaa akka qopheessitu eessatti akka baratte akka namas sukkuumuu dandeessu ashitti ol seensiftee mana keetti barsiisaa hin turre ati sii liivii fidde kun gaafiidha kana hin deebista wali qabdee. Wantoota isiin si himatte keessaa haadha manaa kan kee mana keessatti bilbila kiyya foormaati.